asumatti bee ustaasotaaf sheeksoo keessa himtu asitti ergaa dabarsa garee wanni kana gruppii wali qabee online irratti nama akkamii nama amantaa musliima keessa gara amantaa kiristaanatti dhufe hin kafare jettani isin kafare jettani garuu kafaree odoo amantaa kiristaanatti dhufe nama maal godhe nama amantaa jijjiirate ka nama karaa dhugaa karaa kan jedhee gaafa yeroon booda galee fi dhugaan eessa mee nama akkasii fidi nama akkasii sana ragaanaa baasi mee nama akkasii ragaan abaasii miti waan taasifamaa jiru waan argaa jirtu ati siin dhageessan ammuma ragaa baasiiti ilaal nama kiristaana ta'e ajjeesaa jedhanii kan jedhu ragaan abaasi amma qoy mucaa dhiyoo gara amantaa kiristaanaa dhufe kanarratti maaf du'a labsa jechuun namni keessani ammucaan beekon ila jecha amma jette nama amantaa kiristaanaatti dhufe kiristaana ajjeesaa jedhan ustaazonni kan jette yookaan ragaa qaddoonaa baasi yookaan ammoo ragaa nama si wajjin dhaga'e ragaa sana baasi. Ragaa miti waan ofii dhagaa jiru waan ofii argaa jiru miti maa jechuun kun waa killee insobdee jechuudha islaamummaa keessatti bar nama tokko lubbuu nama tokko baasuuni yakka guddaatti ilaalama laakiin gaafa lubbuun namaa bahutu jira ulaagaa qabaa bar nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam amantaa islaamaa keessatti jalqabarraa kaasanii yeroo islaamummaa barsiisan yeroo mormitoonni isaanii isaan dura dhaabbachaa turanii yeroo jalqabaadhaa islaamummaa kana keessatti wanti isaan hin ta'in tokko hin jiru haga kamiin haga biyya isaanii dhiisanii maatii isaanii dhiisanii madiinatti godaananitti siigalee afaaniin daawwaa godhaa turan gara islaamummaatti waamaa turan laakiin ummanni kaafiraa sun ummanni kafaran sun ummanni rabbitti hin amanne suni nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam biyyaa baasanii dhiibne isaan jala deemanii lolatti banan gaafa isaan lolatti bananii jira rabbiin udhina lilladhiina yuqaataluuna biannahum zulimuu eeyyamni godhamee jira warra lolamaniif sababaa isaan miidhaadhaan lolamaa jiraniif amantaa isaanii irratti cunqursamaa jiranii fi ofirraa deebisuun jiraaf eeyyamameeraa jedhee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eeyyama godhe sanuu ofirraa deebisaa ture rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam akkaataa nuti nama rabbitti kafare nama amantaa biraa qabu wajjiniin jiraannu rabbiin qur'aana keessatti irra deddeebiidhaan sitti himaa bara siigalee nama waa siin hin jenne amantaa kee irratti siin tuqne nama sin lolle sababaa inni kiristaana ta'eef ajjeesaa wanti jedhu quraana keenya keessa hin jiru siigalee waan inni kiristaana ta'eef ajjeesaa kan jedhu quraana keessa hin jiru laakiin nuti muslimtoonni naggeeffadhu abdi nuti muslimtoonni nama islaamummaa irraa garagales ta'ee nama kiristaana ta'ee jirus ta'ee nama nabiyyii keenya arrabsu nama amantaa keenya irratti nu lolu abadan boris ta'ee arras ta'ee ciifne of irratti ilaalla jettee yaadinati garuu akka amantaa kiristaanaatti naggeeffadhu akka amantaa kiristaanaatti namni tokko si ajjeesu miti obboleessi kee haadhoon kee ilmi kee intalli kan kee haati manaa kee yookaan jaalalleen kan kee yookiis firri kan kee jedha inniti akka lubbuu keetitti jaallattu kottu dhaqnee waaqayyoolii kan biraatiif hojjennaa jedhee dhoksaatti si wallaalchisee si galee warra abboonni kee atis hin beeknetti si geesse jedhe waaqayyoolii saba warra sitti dhihoo naannoo kee yookiis daarii lafa gartokkee amma gara kanaatti sitti fagoo jiraniif hojjenna yoo jedhe lakkoofsa 9 irratti isa ajjeesuudhaaf ati duraan dursii harka kan kee ol fudhadhu jedha ilaal kana booddee immoo sabni hundinuu harka ol itti haa fudhatu jedha ati akkasitti isa ajjeesi jedha namni tokko ilaal anamma fakkeenyaaf silaa hin dandeessu malee ati kottu waaqayyo tokkichatti amani waaqa sadii dhiisiiti isa siin jedhaa jiru kana na ajjeesuu qabdaa morma narraa gatuu qabdaa jechuudha seera macaafaatti macaafni akkas jedha macaafni akkas jedhe dubbataa jechuudha seera keessa deebii boqonnaa 13 lakkoofsa 9 irratti akkas lakkoofsa 6 irraa kaaftee yoo ilaalte akkas jedhe dubbataa jechuudha yesus kiristoos illee akkas jedhee dubbachaa ture wangeela maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 34 irratti biyya lafaa kana irratti nagaa fiduudhaaf waan dhufe isinitti fakkaatinii billaa fiduudhaaf an dhufe jedhe kana jechuun maal jechuudha akka namni lafarraa wal xaragu akka namni wal ajjeesuuf yesus kiristoos akka dhufe dubbataa ture jechuudha laakiin nuti akka muslimtootaatti yesus kiristoos kana labsaa ture kana barsiisaa ture hin jennu
Maaliif jennaan quraana keessatti kabajaa isaatii fi ulfina isaatu quraana keessatti dubbatamee jira waan ta'eef. Baay'ee haasofte wanti qofa si gaafadha baay'ee haasofte. Na dhaggeeffadhu kan ta'uu danda'uuti yan. Yesuus Kiristoos akka macaafa keessatti caafamee nutti amma fakkeenyaa fi wangeela Luqaas boqonnaa 19:27 irratti amma garuu jedha diinota koo warra isaan irratti mo'uu koo hin barbaanne as fidaatii ija koo duratti isaan gorraa jedhee jedhan. Nuti ammoo Yesuus Kiristoos namallee hin lolu namallee hin lolle nama nagaadha. Macaafa naa dubbisi nama nagaadha jennee tamannaa jechuudha. Kanaafuu obboleessoo nuti maasrajjaa macaafa irra jiruu fi quraana irra jiruun haasofna malee olola miidiyaatiin miti jechuudha. Gaafa gara nama dhuftee jettu akka nuti ragaadhaan dubbannu hubadhu jechuudha. Dhaggeeffadhu. Kanaafi namni nabiyyi keenya dhaggeeffadhu namni nabiyyi keenya arrabsee namni amantaa keenya tuqee dhiifamuu qabu jecha amma fakkeenyaaf ergaa dabarsaa jirtaati. San odoon taane namni nabiyyi keessan tuqee maal kunoo macaafni akkasidha bar macaafni kottuudhaan waa tokko waa keessatti namni tokko si waame abbaa kee jedhama. Abbaa kee haala kee jedhama. Yoo dhuguma amantaan sun amantaa musliima amantaa dhugaa ta'e isa nabiyyi keessa arrabsanii ataara kee najjeeftaa. Dhaggeeffadhu. Haala kee najjeeftaa. Ofii haloo baafachuu odoon taane namni nabiyyi keessa arrabse amantaa musliima amantaa dhugaa odoo taate isin haloo baafachuu odoon taane haloo eentu baasaa haloo kan baasu hin jira. Fakkeenyaaf oduu amantaa sirrii taate amantaa dhugaa itti amantan taate. Haloo jedhu. Inni siin jedhee ati haadha kee abbaa kee najjeeftaati. Ajjees kamtu jedha. Amma inni sii dubbisaa oole maalidha? Kun dhiis jechuun macaafa naa dubbisiin hin jenne macaafa naa dubbisuu odoon jenne kan macaafni sirrii namoo amantaa keessa irraa naa ibsi hin jedhe malee macaafni sirrii namoo sirrii miti. Isin dammoo beektaa sirrii namoo sirrii miti macaafa. Kallattii isinitti dukkanaa'ee jira waan ta'eef dukkana keessa jirtanii gara ifatti odoo dhuftaniiti irra bari'a waan ta'eef. Macaafni sirrii namoo sirrii miti. Dukkana keessa jirtanii beektanii amma garee Abdulloota kun rakkoo qabu qo'ee mee kan dukkanaan laallaati macaafni sirrii namoo sirrii miti. Isin amma garee Abdulloota kunniin bakka tikikkili hin jirtan beektaa kanaaf rakkoo qabdan isiniin galu waan ta'eef isin dukkanaa'eera. Yoo tikikkili ta'e kan kennutti karaarra namallee ijoollee waan beekna asitti guurtanii kaatanii ittiin taphatina as keessa galchitanii karaarra jallisina karaarra jallisina. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabil. Ijoollee miti dhiira shamaraa miti akka dhiiraatti haasawi. Gurba. La wallahi shamara wayyaa ustaad. Gurba. Keessani amantaan kan barsiisu amantaan kan barsiisu jallina barsiisaa waan nama ajjeesuu barsiisaa haraama barsiisaa. Gurba mee nama dhaggeeffadhu wallaala nu dhaggeeffadhu akka dhiiraatti haasawi dubartii jedha dubartiin si caalti dubartiin waaqayyoo sii deettee bar. Isin bee amma jechuun nama dukkana keessa taa'ee namatti haasawu amma isinitti hin faradamu. Dukkanni miififti maal walitti qabanii jira beektaa? Maarree gara dukkanaa akka dhiifan barsiisii akka isaan barsiisan ijoollee dukkanatti fudhanaati immoo gara ifaatti deebisii ka barsiisee ka. Maa jechuun deeggartuu isaaniiti mooti? Laanuu barachuun barbaada jechuudha dukkanatti akka hin deemne ijoollee humbeeni kana dukkanatti fuutan waan jetteef akka nuun dogongorreetti immoo ifatti qajeelchi ka barsiiseeti. Lakki beekta asirratti argaa jira maqaa kiristaana asirra barreessanii kaanii isaan waliin seenanii amantaa jechuun barsiisota keenyallee amantaa keenyallee arrabsiisaa isaan jiranitu jira asirratti ba'anii argaa jira. Waan dubbanne jechuun namni erga dogongoree isaan erga jiraatanii qajeelchi kaati. Meera gaaraan dubbadhuuti. Ati rakkoo qabda moo ati rakkoo qabda kan si dubbise iji qaroon dura buuseedhani maa rakkoo qabda. Akka shamara muddamtee kasuuta tasgabbuuf kadhiiraa afaan jirtu sanii. Ka dhiira ta'an dabbara kaa gaafa akkas taatu mee deebisi kaa waan gaafata maaltu deebisi kaati. Kuna jechuun wallaaltuudhaan argamti shamarri wallaaltuudhaan argamti. Amma kun beekta maqaa yookiin amantaa kiristaanaa fakkaatanii kaanii asirratti bakka kiristaana maal jedhanii kaanii. Qoy rakkoon qabu aantee qoy yena geewu macaafni akka jedhu dubartoota warra dhiiraa wajjin ciisanii hin beekne hundumaa garuu ofii keessanii hambifadha.